Sakantaan sosochi jalqabsiisa misooma qamadii jallisii bona baranaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaadhaan guyyaarraa jalqabsiifameera. Oomishni biyyattii harki 97 rooba irratti kan hirkasii ta'uun saganticha irratti kan himame yoo ta'u, faallaa sanaatiin garuu oomishni jallisiitti fayyadamuudhaan misoomummoo harka 3 qofa ta'uunis ibsamee jira. Kana furuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa hojii misooma jallisiitiif xiyyeeffannoo addaa kennee hojjechaa jiraachuu kan himan hoogganaan biiroo qonna Oromiyaa obbo Abarraa Warquu hojii bara darbeetiin qofa jallisiidhaan lafti hektaara 1600 fi 1690 ol misoomuu ibsanii jiru. Waggoota sadan dabarsine qamadii oomishuu dandeenye jirra. Keessattuu bara 2014 immoo bal'inaan qamadii oomishuudhaan biyya kanatti dabalataan qamadiin kan inni misoomu yeroo gannaa fi yeroo arfaasaa qofaa ture. Garuummoo qamadii kana yeroo bonaa jallisiidhaan oomishuudhaan jallisi qofaan kuntaala miliyoona 14 ol oomisha dabalataa oomishuun danda'amee jira. Kan balgiis gaafa laallu walitti daballee gara miliyoona 20 qamadiin kan yeroo ganna alatti oomishamuu danda'ee jira. Oomishni kun oomisha kanaan dura turree fi dabalataan akka biyya keenyaatti oomishamedha. Kanarraa kaanee yeroon oomishaa kan dur yeroo lamaan qamadii argachaa turre. Barana yeroo oomishaa sadaffaa uumneerraa jechuudha. Hojii jallisii jajjabeessuu keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsa garaagaraa hedduu qotee bultoota naannichaatiif taasisaa jiraachuu kan himan obbo Abarraa Warquun gara fuulduraatti deeggarsichatti fufsiisuudhaan misooma jallisii irraa bu'aa olaanaa galmeessisuuf onnatee ka'u ibsanii jiru. Oomishni kun immoo guutuu Oromiyaa keessatti kan oomishamu ta'ee jira. Kana keessatti akkuma sila kaasne abbootiin warraa gara 1800 ol as keessatti hirmaateera. Carraa hojii uumuu wajjinis wal qabate, aadaa hojii jijjiiruu wajjin wal qabate. Walii galammoo qamadii biyya alaatii galu sana hambisoo wajjin wal qabatee bu'aa guddaadha kan laalle. Bara dhufummoo isa kana cimsinee qamadiidhaan of danda'u qofa otoo hin ta'in qamadii biyya alaatti erguudhaaf karoorfannee jirra. Inni kun karoora hiixataa barbaada. Karoora hiixataa kana yeroo karoorsinu isa wajjin galteewwan barbaachisaa maal akka barbaachisu ifatti labsinee qooda fudhattoonni as keessatti gahee isaanii akka isaan taphachuu qaban gochuudhaafi sagantaan keenyarraa waan ta'eefi kanaafuu qooda fudhattoon hundumtuu as keessatti gahee isaanii yoo ba'an akka mootummaatti akeekni taa'isuun galma ga'uu danda'a kanuma jedhu kaasufan. Bara kana keessa oomisha qamadiidhaan of danda'u bira darbinee gara alaatti erguudhaan dinagdee biyyattii utubuu keessatti ga'ee keenya taphachuuf hojiitti galleerra kan jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Kanaanis akka naannichaatti lafa hektaara 1,000,000 jallisiidhaan misoomsuun oomisha qamadii kuntaala 38,000 ol sassaabuuf karoorfachuu simanii jiru. Misoomni qamadii bonaa kun yeroo jalqabamu kallattiitti jalqabame. Qamadii gammoojjii jedhameeti. Qollaa sindee jedhameeti. Sindeen qollaas dagaasa kan qabaanne disproof goonee iddoo hundatti bonaan oomishamuu akka danda'u. Gidaamitti haa ta'u, Mooyyaaletti haa ta'u, Cinaaksanitti haa ta'u, biddoo bishaan jiru kamittiyyuu Oromiyaa keessatti oomishamuu akka danda'amu hayyoonni keenya hojii raajii ta'e hojjetanii jiru jechaadha. Isas akka sila ka'e hektaara muraasarraa kaanee hektaara 1,665 ol geenye jirra. Bara kana hektaara 1,000,000 ga'uudhaaf karoorsine hojjechaa jirra jechaadha. Kanaafuu kallattii lamaaninuu jijjiirama olaanaatu dhufe. Karoora misooma qamadii jallisii bonaatiin naannoon Oromiyaa qabate milkeessuu keessatti hojiiwwan ijoo 3 barbaachisaa ta'uu kan kaasan obbo Shimallis Abdiisaan. Kunninis ga'umsa, galtee fi sosochii ta'uu isaanii ibsanii jiru. Kana milkeessuufis qaamonni qooda fudhattoonni hundi xiyyeeffannoo addaa kennee fi irratti hojjechuu akka qabanis himanii jiru pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Uummata keenya daangaa hanga daangaatti sochoosnee uummanni akka hojii kanatti galu gochuu danda'utu irra jiraata. Bulchaan godinaa, bulchaan aanaa, kantiibaan. Hooggantoonni biiroo naannoo Oromiyaa irra jirtan hawaasummaa haa ta'u, dhimma dubartii haa ta'u, hundumtuu mobilaayizd ta'ee ijoottan dhufu kana kan irratti xiyyeeffatee hojjechuu qabu dhimma qamadiiti jechaadha. Kanaafuu amma fulbaana kanarraa kaafnee amma eebilaatti nagaa kan wal fuunu qamadii bonaatiin jechaadha. Hojii tokkoffaan mootummaa naannoo Oromiyaa qamadii kana jechaadha. Yeroo waqtii bonaatti xiyyeeffannoo olaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa misooma qamadii jallisii irratti kan xiyyeeffatu ta'uun kan himame yoo ta'u deeggarsi barbaachisoo ta'an hundi kan kennaman ta'uunis ibsamee jira.